Nagaa fi araarri Waaqayyoo lafa jirtaniif biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jecha har'a yerootti dubbii sagalee Waaqayyoo wal duukaa barannu in ta'a. Kanaaf akka Waaqayyo sagalee isaa nutti dubbatuu fi ija keenya foonii kana libsannee Waaqayyoon hin kadhanna. Yaa Gooftaa Yesuus Kiristoos, ati hundumaa hin dandeessaa. Sagaleen kee lafa onaa keessatti hojii gurguddaa akka hojjechaa ture. Nuti garboonni kee isa argineef isa dhageenye kanatti amannee har'as maqaa kee kanaaf dhugaa baatudha. Kanaaf dubbii kee kana namni hundumtu akka hubatuuf sagaleen kee kun dursee yaa Waaqayyoo laphee isaanii keessaa hamaa hundumaa akka ifatu fedha keef araara kee nuuf haa ta'u. Ameen. Asumaan itti fufnee sagalee Waaqayyoo lafa tokko dubbiseenii sagalee Waaqayyoo yerootti wal duukaa barannu in ta'a. Innis Wangeela Yohaannis boqonnaan 6 lakkoofsa 16-21 akkas jedhanan dubbisa maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Yeroo galgalaa'ee bartoonni isaa gara bishaan ciisaa sanatti gad bu'an. Erga dukkanaa'e immoo Yesuus ammallee gara isaanii hin dhumneeyyuu bidiruu yaabbatanii gama Qifirnaahoomitti ce'uuf ka'an. Qilleensi jabaan qilleensofnaan bishaanichi irraafame. Kiiloomeetirii 5 bidiruudhaan ergaa deemanii Yesuus bishaan gubbaa adeemaa gara bidirichaatti utuu dhiyaatu arganii sodaatan. Yesuus garuu hin sodaatinaa, innoo anaa isaaniin jedhe. Isaan gara bidirichaatti isa fudhachuu barbaadan. Bidirichi garuu achuma qarqara bishaanichaa iddootti adeemaa turan ga'ee jedha. Kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo akkuma dubbatu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii fi bartoota isaa wajjin ta'e lafa kanatti hin argina. Kutaa kana wajjin wal qabsiisee mata duree akkas jedhu yerootti wal duukaa barannu in ta'a. Raafama barichaa fi riqaa ce'umsaa kan jedhu wal duukaa ilaalla. Egaa wanti bara namaa raasu baay'eedha. Riqaa ce'umsaa kan nuuf ta'e immoo Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e sagaleen kun addeessee nutti agarsiisa. Lafa kanatti Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos otoo bartoota wajjin jiruuti bartoota irraa gargar ba'e. Bartoonni raafamaa fi sodaa guddaa keessa galanii waan qabanii gadhiisa wallaalan. Kanaaf yeroon suni yerootti galgalaa'eedha jedha. Yeroo itti galgalaa'ee Yesuusin hin eegu Yesuus gara isaanii dhufuu didee jedha kutaan kun. Amma yeroo dukkanaa'es Yesuusin hin eegu Yesuus gara isaanii dhufuu didee jedha. Kanaaf bartoonni kun waa murteeffatanii lafatti isaan Yesuusin dhaban suni lafa bulaatiif mijatu miti. Lafa itti nyaata bilcheeffatan miti. Lafa itti waan uffatan argatan miti. Lafa ittis immoo ciisanii haara galfatan miti. Lafa onaadha. Qarqara galaanaati. Kanaaf bidiruu isaanii tottolfataniitu gama Qifirnaahomitti ce'anii jedha. Maal barbaacha? Yesuusin barbaacha. Lafichaa Yesuusin dhabaniiru garuu akkas jedhanii yaadani. Qifirnaahomitti Yesuus kana hin argannaa jedhanii karoorsaniitu Yesuus barbaacha qajeelan. Yesuus Qifirnaahomis hin jiru. Otoo isaan galaana irra deemanii bidiruu isaaniitiin kiiloomeetirii 5 erga deemanii jedha. Yesuus bishaan irra deemaa gara isaanii dhufe jedha. Har'a namni waan qabdee gadhiiftu wallaalte Yesuusin barbaacha as ceete achi ceetu Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo sagalee guddaadhaan humna guddaadhaan siif birmata. Kanaaf bartoonni kun raafama guddaatu bidiruu isaanitti dhaga'ame. Yeroo xiqqoo reef deemani garuu Yesuus karaatti galaana irratti itti dhufe. Galaana irra deemuu Yesuus baay'ee isaan garrameera. Garuu waan godhanis wallaalaniiru. Sammuu isaaniitti olitti ta'eera. Gara bidiruu isaaniitti fudhachuu barbaadani. Yesuus gara isaaniitti dhaquu hin feene. Egaa kana wajjin wal qabsiisee mata dureen keenya raafama barichaa fi riqaa ce'umsaa kan jedhudha. Mee wantoota bara keenya raasan wal duukaa hin ilaalla. Wanti bartoota kana raasee qilleensa yoo ta'u inni bara keenya raase immoo maal akka ta'e sagalee Waaqayyoo kana duukaa wal qabsiifne yerootti ilaallu nuu ta'a. Wantoota baricha raasan keessaan tokkoffaan namoota borna dhibaa hin beeknedha. Wantoonni baricha raase bara nuti keessa jirru haala nuti keessa jirru kan raasaa jiru bidiruu bartootaa qilleensa turaase. Hojii nuti hojjennu har'aa kan raasu hojjetaa mootummaa kan raasu qaama kamuu kan sochoose iddoo isaatii raasaa jiru maalidha yoo jenne bara kana keessaa namoota borna dhibaa hin beeknedha. Abboota firdii boqonnaan 9 lakkoofsa 4-5. Egaa kutaa kana irratti namoonni borna dhibaa hin beekne mandaraa keessa jiru, biyya keessa jiru, iddoo gara garaatti hin argamu. Kutaa kana irratti gaaf tokko nabicha Abimelek jedhamu tokkotu ture.
gara yeessumman isaa dhaqeetu akkas jedhaa jedhe dubbiin sagalee Waaqayyoo. Ilmaan abbaa kootii baay'ee waan ta'aniif ani immoo qomoo keessanidha. Isin anaaf eessumman kooti. Isaan hundi isaanii akkuma jiranitti isin irratti haamoon immoo ani qomoon keessaniif aanteen keessan isin irratti yoommoo wayya jedhee jara kana mariisifachuu jalqabe. Jarri kunis akkas jedhan sagalee tokkoon, isaan baay'eedha waan ta'eef ati qomoo keenya sinuu wayyaa jedhanii yeroo isaan Abimelekiin ofitti aansaniin argina. Kanaaf jarri kun walii galanii galma Waaqayyoo tolfamaa keessaa meetii akka birrii 70 kan fakkaatu fuudhanii Abimelekitti laatan jedha. Abimelekun fudhateetu namoota borna dhibaa hin beekneef namoota gatii hin qabne of duukaa fudhatee dhaqee obboloota wajjin dhalate kana fixe jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo. Egaa namoonni irra nama ajjeesaa oolanii namoota gatii qaban otoo hin taane namoota gatii hin qabne, hojjetanii warra gatii hin qabne, baratanis warra gatii hin qabne, tajaajilanis warra gatii hin qabnedha. Warra akkasiif immoo qorichi dubbii sagalee Waaqayyoo kana dhaga'uu duwwaadha. Waaqayyoo isa dhageenya kanaaf akkatti jiraannu ayyaana nuuf haa baay'isu. Urjini addunyaa wangeela hubadhaa, hundeen Afrikaa humnees Waaqayyoodha. Balbala jabaatee keenya ni sassaaka, dulli kun duula lubbuutii dammaqaa, dulli kun duula lubbuutii dammaqaa, dulli kun duula lubbuutii dammaqaa. Warri kun baay'eedha. Warri gatii hin qabne kun lafa hundumaattis hin beekamu, lafa hundumaaf biyya hundumaattis hin argamu. Abimelek akkas godhee jarreen kana irratti yeroo muraasa duwwaa moo'e. Obbolaasaa 70 kana gara tulluutti ol baaseetu hin fixe jedha. Hunduman isaanii rukute billaadhaan isaan fixe, garuu ofii isaa hafee yeroo xiqqoo duwwaa jara kana bulche. Waaqayyo isaanumaan yaada isaanii gargar godheetu diinatti godheetti kaase jedha. Ara namoonni gatii hin qabne waan barbaadan argatanii nama balleessuu danda'u. Waan barbaadan fudhatanii nama balleessuu danda'u. Garuu yeroon isaanii guyyaan isaanii muraasa akka ta'e dubbiin sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Kanaaf raafama barichaaf riqaa ce'umsaa isa jedhuuf maaltu baricha raasu isa jedhuuf tokkoffaa irratti namoota borna dhibaa hin beekne. Lammaffaa warra jettee baay'isanidha. Gaaf tokko Phaawulos Xiimotewos nama jedhamu tokkoon hin gorsa. Tokkoffaa Xiimotewos boqonnaan isaa 5 lakkoofsa 13 irraa dubbii sagalee Waaqayyoo kana wal duukaa ilaalla. Innis akkas jedheetu Xiimotewosiin gorsa. Kana malees hojii malee taa'uu hin baru, mana manaa hin labu, hojii malee taa'uu duwwaas utuu hin ta'in jettee hin baay'isu, dhimma namaa keessa hin lixu jedha. Warri baricha raasan namoota jettee baay'isanidha. Dhaga'anii of harkaa hin qaban, waan godhanis hin beekan. Jireenyi isaanii jetteedhaan deema. Gaafa ta'an jetteedha hojiin jaallatanii jedha Phaawulos gaafa Xiimotewosiin gorsu. Jara kanarraa akkati fagaattus hin gorsaa jechuu barbaadeetudha Xiimotewosiin. Jarri kun lafa hundumaatti beekamu, mallattoo ofirraa qabu. Maaliin beekamu isa jedhuuf hojii hin qaban. Jettee baay'isu lafa hundumaatti. Kana duwwaa immoo miti, hojiis hin qaban. Mana manarras hin labu, iddoo tokko taa'uu hin jaallatan. Dhimma namaa keessa immoo hin lixu. Har'as biyya keenya keessaa fi iddoo hundumaatti waldoota kiristaanaa keessatti argamanii, mandaraa keessatti argamanii, biyya keessatti argamanii warri biyyicha raasaa jiran, warri raafama barichaaf sababa guddaa ta'an warra jettee baay'isanidha. Warri kun egaa deemanii fagaachuu hin danda'an, karaan isaanii gabaabaadha. Waaqayyoof jiraachuu hin danda'an, akka barbaadan jiraatu. Isaan kun maalidha? Yeroo hundumaaf gaafa hundumaa jettee baay'isu. Mandaraa keessatti, waldaa keessatti, waajjira mootummaa keessatti, waajjira miti mootummaa keessatti, ganda keessatti, riyyaa gidduutti jetteedhaan yeroo isaan biyya kana raasaniin argina. Waan qabatamaan harka hin jiru. Egaa warra kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo kun furmaataaf jireenya akka ta'e addeessa nutti agarsiisa. Har'ati kiristaanniif namni bifaaf fakkeenya Kiristoositti uumamte akkamitti jiraachaa jirta? Jireenyi kee maal fakkaata? Deddeebiin keenyi maal fakkaata? Waldoota kiristaanaa keessatti, obboloota gidduutti, maatii gidduutti, hiriyyaa gidduutti deddeebiin keenyi maalidha? Waan qabatamaa of harkaa qabnaa warri tajaajilu, waan qabatamaa of harkaa qabdu warri hojii mootummaa hojjettan, waan qabatamaa of harkaa qabdu warri hojii garaagaraa irratti bobbaatanii jirtan. Egaa abbaa firdii inni ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaaf tokko deebi'ee nuuf dhufa.
Isa kanaaf dubbiin sagalee Waaqayyoo addeessanitti dubbata Ximiitoosin qajeelche gorse. Kanaafi raafama baricha Afrikaa ce'umsaa isa jedhamu kanaafi maaltu baricha raase? Sababni guddaan warra jette baay'isanii. Isa sadaffaaf isa dhumaa maaltu baricha raasa isa jedhuufi namoota firdii jallisaa oolanidha. Isaan harkatti firdiin hin argamu gaafa hundumaa. Saamu'eel isa duraa boqonnaan isaa 8 lakkoofsa 1 hanga 3tti dubbiin sagalee Waaqayyoo waan nutti dubbachuu barbaade. Isaan garuu akka abbaa isaanii hojii isaanii isa qajeelaa duukaa hin buune bu'aa dalgaa argachuudhaaf gabbarsuu fudhatanii firdiin jallisan jedha. Lafa kanatti ilmaan Saamu'eel gaafa dulloome ejji isaa babarrisee waan godhu wallaalee ilmaan isaa kana waameetu gara hojiitti isaan bobbaasu barbaade. Yoo'eeliif Abiyaan waan garaa isaanii hojjetanii jedha. Bu'aa dalgaa argachuuf gabbarsuu fudhatanii immoo firdii jallisan. Keessumaa lafa kanatti kan nama dhibu obboloota, jarri kun wallaalanii miti gabbarsuu fudhatanii firdii jallisan jedha. Lafichatti haadha hiyyeessaatu boo'e, lafichatti gurguddoota Israa'eltu boo'e. Harrayyii warri haadha hiyyeessaa boosisaa oolan warra firdii jallisanidha. Harrayyii warri wanta garaa isaanii hojjechaa oolan warra firdii jallisanidha. Isa kanaaf Yesuus Kiristoos inni firdii qajeelaa qabu hin dhufa. Yesuus irra daddarbaa keenyaaf du'atti dabarfamee kenname qajeelummaa akka argannuuf immoo du'aa kaafame jedha. Roomaa boqonnaan 4 lakkoofsa 25. Egaa inni kun qajeelummaatiin du'e nutis qajeelummaa akka argannuuf immoo du'aa kaafame. Innis Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Lafa kanatti gurguddoonni Israa'el wal ga'anii gara Saamu'eel dhaqanii akkas jedhanii jedha lakkoofsa 3-4. Ilmaan kee kun yaa Saamu'eel akka kee hin taane ati waan qajeelaa hojjette karaa Waaqayyoo irra deddeebite. Garuu ilmaan kee kun lafatti jiraatte kana hin jiraanne. Bifti isaanii si fakkaata, duubni isaanii si fakkaata, dubbannaan isaanii si fakkaata, garuu hojiin isaanii hin fakkaatu jedhan. Harrayyuu ilaalchi keenyi Kiristoos hin fakkaata, dubbannaan keenyi Kiristoos hin fakkaata, garuu jireenya nuti jiraannu Kiristoos hin fakkaatu. Kiristoos warra kiristaanummaatti jiraatanii hojiidhaan bifaan isa fakkaatan barbaada. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf gara isaa dhaqanii akkas jedhan, ilmaan kee kun nuun taane jedhani. Jarri kun wallaalanii firdii hin jallisne. Ati too wallaaltee firdii jallifte ta'e Waaqayyo nuuf dhiisa, hin siif dhiisa. Garuu beekaa jallifta taanaan Yesuus abbaan firdii qajeelaa jira hin mul'ata. Elaa gabbarsuu fudhatanii bu'aa dalgaa argachuuf firdii jallisanii. Biyyi Israa'el hin raafame, hin socho'e. Gara Saamu'eel dhaqanii Israa'el mootiidhaan gaggeeffaman hin beekanii. Dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'u lafa onaa keessatti Waaqayyotu isaan gaggeessa ture. Garuu yeroo sana irraa kaasanii Israa'eloonni wal gaane gara Saamu'eel deemanii. Akka keetti waan hin jiraanneef kanaaf akkuma saba warra kaanii akkuma saba warra ollaa keenyaa mootii nuu moosisi, mootiin nurratti mo'uu qaba jedhanii Saamu'eelitti iyyatan. Sababni isaa maaliif? Ilmaan Saamu'eeltu firdii jallise lafa sanatti biyya sana keessatti. Israa'el keessaa ba'anii Israa'elin boosisan. Qomoo Israa'elidha, hantee Israa'elidha. Saamu'eel mucaa Waaqayyooti. Waaqayyoo mana qulqullummaa isaa keessatti Saamu'eelin adda baafate. Egaa warri baricha raasan warra firdii jallisaa oolanii. Waaqayyo warra firdii qajeelaa iddootti eegannu haa taasisu.